gaafii jalqaba dhageeffadha. Ammaan duuba namni hedduun Jawaar Mohammadii waa'ee filannoo odoo haasa'uu filannoo keessattuu hirmaannaa gaafilee Oromoo sadeen filannoon deeffannaa jedhee odoo Itoophiyaa irraa abdii hin kutatin akkuma kanaan dura Itoophiyaan Nadhii Gammadaa fa nyaattee akkuma kanaan dura Jeneraal Taaddasaa Birruu fa nyaattee Itoophiyaan sun ammaan tanallee Jawaar Mohammadii nyaattee qabsoon karaa nagayaa hin baastu qabsoon karaa nagayaa ammaan booda balbaltii jirti moo hin jirtu kaa jedhu tokkoffaa san. Kalamaffaa ammoo gaafin ka jalqaba irratti irra haasa'u jechuun Jawaar Mohammadii faatii filannoo kanaanii herregii isaan ittiin herregan dogongora Abiy Ahmedii mo'atee jirra qabsoon Oromoo mo'amee jira waan jedhu ka haasamaa jiru kan lamaani wanni nurra haasa'uu deemnu ka duraan dursoo anakki yaada kiyyattuu namni qabsoon maaraatoonidha. Qabsoon fiigichaadha. Qabsoon fiigicha gosa kamitii fiigicha gosa ulee wal harka fuudhuu bokkuu wal harka fuudhuu dullaa wal harka fuudhuu Jawaar Mohammadii kana jalqaba haasawaa kana keessatti waan ni dubbate. Gabrummaa hundaan buqqisna dadhabnu ilmaan itti guddisna jedhanii nu dhalootii qubee gabrummaan sunini buqqisnee jirraa yookaan ammoo dhalootii kiyyin milkeessinee jirraa waan jedhu yookaan ammoo dhalootii qabsoo akka itti fufsiisuu amaana akka hin nyaanne ka dubbate jechuudha. Qabsoon jechuun waan harka wal fuudhan jechuudha. Bokkuu wal harka fuudhanii walitti dabarsan jechuudha. Barbaraan Oromoon gabrummaa ilmaan itti guddistii ka Oromoo kun adda maali warri jettanii jirtan. Garuu qabsoon fiigicha wal harka fuudhanii fiigicha karaa dheeraa akka taate hin hubatina hin dagatina. Kun jechuun maali qabsoo irraa abdii hin kutatina. Qabsoo irraa abdii hin kutatina. Qabsoon waan yeroo takka nama jechuun yoo mirqaansise waliin mirqaante waliin deemte gaafisiin gabbuute abdii kutatte keessa galtu miti. Qabsoo yeroo takka miirii isii ol kayaa injifannoo argatta yeroo bira ammoo gad bu'aa injifannoo dhabuu ni malta garuu waan kan hunda keessattuu namni qabsoo godhu namni qabsaahu kaayoo dhugaatii fi qabsaawaa bilisummaa fi qabsaawaa haqaa fi qabsaawaa jedhee abdii kutachuu hin qabu. Namni gaafii inni mo'ame gaaf abdii kutate waan taateef namni kennin hardhu waan hin argaa jiru ummatuma Jawaarii gaafa bayaa jedhe bayaa turani ummatuma gaafa Jawaarii qeerroo gurmeesse karaa cufaa turettu Arsiittu Baalettu Shawaatti Jimmattu Abiyyii fi akkasi bahee kun jechuun aduun qabsoo Oromoo dhiitee yookaan ammoo qabsoon ammaan duuba hin hafne biyyittii kutatu hedduu argee jira. Beeka warra dubbachuu deemna minaan qaba. Kanaaf wanni guddaan tokkini kanu dura dhaabbachuu qabnu abdii kutannaadha yookaan abdii kutachuudha. Abdii kutanne jennaan qabsoo wanni jedhamu hin jirtu. Nu harki marannee teennee jennaan namni nu qabsaa ka biraa hin jiru. Oromoon ufitti callisennaan ka biraa hin qabsaa'uuf haqa qabdan jedhee mootummaan sii kennu hin jiru. Nama carraaqetti carrooma yoo ati carraaqxe waa qilleensi gargaara yookaan ammoo du'aayii qofaan akkas goona jettanii du'aayii illee homaa hin gootu yoo ati carraaqxe malee yoo ati hojjetatte malee wanni dhufaa karaa suniini wanni tayaa hin jirtu jechuudha. Karaa qabsootiin wanni anamma kan dubbachaa jiruuf Jawaar Mohammad boqonnaan qabsoo isa dhumatee jira. Carraaqee keessa galee jira warra jettanii warri yaaddaniitu jirtan. Warri akkas yaaddan boqonnaan qabsoo ka Jawaar Mohammadii faatii dhumate jettanii warri yaaddan warri Jawaar Mohammadii filannoo kan keessattuu kaalkuleeshinii dogongora qabaa jettan yaaddan yaada tokko lama isinii qooduu barbaada. Dhugaadha. Wanni walii gallu tokkin filannoon kun akka Jawaar Mohammadii faa fi akka warri kafaawoo faatii yaadalleettu hin taane akkasittuu hin deebine. Akkasittuu hin deemne. Akka Jawaar Mohammadii herregee sirna dimokiraatawaa sirna jechuun filannoo keessatti wal dorgomanii ka gosa Ameerikaa kanaan filannoo godhamuu Abiy Ahmedii nayyamne filannoon sun hin taane. Jawaar ka filannoo dorgomee filannoo mo'atee yookaan ammoo sagalee Oromoo dhageessisee filannoo kanarrattuu akka inni yaade sagaleen Oromoo ka deebitu osoo hin taane
amma inni nu jechuun mataan isaa kanirraa kan kaane namni hedduun wanni Jawaar dhumattee jirti jettanii yaaduu dandeettan. Anammoo akka kiyyattu kan Jawaar Mohammad mootummaa Abiy Ahmed Jawaar Mohammad mootummaa Abiy Ahmed jalqabarraa mo'atee jira yaadan. Jalqabarraa mo'atee waan jiruuf jalqabarraa odoo taphni jalqabee fiishkaan hin afuufaminu olaantummaa yaadatiin balchoomina yaadatiin qulqullina yaadatiin fedhii Oromoo akka Oromoon barbaadutti yaadan laf kaa'ee ibsuu danda'uudhaan Abiy Ahmedii sodaachisee baase. Dirreen siyaasaa ka Jawaar Mohammadii keessa jiru dirreen kunin mo'achuu hin dandeenyu jedhanii taphaa dimokiraatawaa sila ta'e ka filannoo tapha jechuun haqa ka ta'e ka filannoo keessa yoo Jawaaru dhabamsiifne malee Jawaar wajjin dorgomuu hin dandeenyu jechuudhani Abiy Ahmedii seera qabeessin taane hawaasi addunyaa beek. Abiy Ahmedii abbaa irree ammaan tana aangoo irraa karaa seera alaatiin ture ta'uu isa gaaf tokko seenan dubbachuu deema. Gaaf tokko seenan irraa haasahuu deemarra dubbatamuullee baatu. Har'a dubbatamuullee baate gaafa tokko Abiy Ahmedii nama seeraan alattu aangoo gubbaa ture nama seeraan alattu aangootu rarra'ee tahee yaadatamuun isaa hin oole jechuudha. Abiy Ahmed Jawaar Mohammadii yaadan dadhabe. Jawaar Mohammad beekumsaan Jawaar Mohammad tarsiimoodhaan Jawaar Mohammadii waan adda addaatiin waan hin dandeenye fi dirree taphaa keessaa baasuuf kuni jechuun yaadii sabaa fi sablammii yaadii heeraa ka Jawaar Mohammadiitii fi deeggartoonni isaanii kaasan deeggartoonni isaa kaasan hagam tokko balchoomina akka inni qabu hagam tokko yaada mo'ataa akka inni ta'e ka agarsiisa jechuudha. Jawaar filannoo kana akka nama kubbaa taphatuuti. Filannoo Abiy Ahmed filannoo namni inni godhe kun inni Jawaar Mohammad argee gaafa dabarse san forfee kennate. Jawaar Mohammad waliin dorgomuu akka hin dandeenye, Marara wajjin dorgomuu akka hin dandeenye, Daawud Ibsaa wajjin dorgomuu akka hin dandeenye, Lammii Beenyaa wajjin dorgomuu akka hin dandeenye, Yaasoo Kabbadaa wajjin dorgomuu akka hin dandeenye beekee filannoo dabarse yaada federeeshinii yaadii sabaa fi sablammiitiif yaadii nafxeenyaa ka biltsiiginaa wal dorgomuu hin dandeenye beekee warra kana hidhee jechuun yaada warri kun mo'atee jira jechuun balchooma yaadatiin qulqullina yaadatiin olaantummaa yaadatiin mo'atanii jiran jechuudha. Oromoon kan beekuu qaba. Jawaar Mohammad hidhamuun nama kana mana hidhaa seenuun isaa dhuga nama hedduu aarsa. Hidhamuun isaa nama dallansiisa. Nama gari hamilee kutachiisuu danda'a jechuun nama karaa qabsoo nagaatti abdii qabu. Garuu waan takka beeka. Kubbaa miilaa gaafa taphatan durii yoo gareen cimaanii tokkini garee dadhaba tokko waliin taphatu wanni jalqaba godhan nama jechuun karra ittisa tersiinii yookaan ammoo difenderii takkaan istiraayikerii yookaan nama gartee kurkura garee sanii nama jechuun sooressa damee garee faallaa tapha keessaa nuu baas nuu cabse miil jala guur kuffisii faawolii hojjadhi. Abiy Ahmedii wanni namni godhe kunin isa foul play ammaaf mo'anne filannoo kanaan injifanne jedhu malee Jawaar Mohammadi arge jajjabeen isaa beekee hagam tokko akka inni sodaachisu beekee faawolii taphatee jechuudha. Jawaar kanaafuu seera kubbaa miilaa yookaan seera filannoo dhugaa godhame akka inni mo'atu shakkii watakka hin jiru. Akka inni mo'atu mamiin watakka hin jiru. Akka inni mo'achuu danda'e wanni shakkan wanni mamsiisaa tokkolleen hin jiru jechuudha. Takkalleen hin jiru. An kanaaf filannoo kana ka mo'ate yaada. Yaadii Oromummaa
yaadi sabaaf sablammii yaadi heeraa mo'atee jira. Kanaaf dirree siyaasaa dirree filannoo keessa dhiibamee bahe. Filannoon kun filannoo sodaattuu walitti hafte. Sodaattuu yaada hin qabne. Sodaattuu karoora hin qabne. Sodaattuu egeree hin qabne Itoophiyaa dullatti warraasan suphuu fi hambisuu fi ilmaan man takka. Ilmaan jechuun yaada dullachi nafxanyaa qabdu. Abin, Innaat Paartiin, Izeeman, Biltsiginnaan, Baalderaas warri gosa tokko filannoo godha. Sodaattuu filannoo sodaattutidha. Dirree siyaasaa sodaatanii keessa warra Oromoo dhiibanii baasan. Warra Somaalee dhiibanii keessa baasan. Warra Sidaamaa keessa dhiibanii baasan. Wanni kun yeroof injifannoo warraa fakkaatti malee dirree siyaasaa keessa sabaa fi sablammii Oromoo dhiibanii baasun biyyi isaaniin jaalannaa tikfannaa jedhan Itoophiyaa sun diiguu deema. Kan irra dubbachuu deemna. Kanaaf filannoon kun inni filannoo sodaattuu waliin godhatte. Filannoon kun filannoo hattuu waliin godhatte. Hattuun ammoo goda keessatti gaafa hatte waliin dhabdu gaafa qoodatti wal dhabdi. Warri har'a waliin deemaa jiru kun jala naasarara. Abiy Ahmedii wajjin gaaf tokko waliin bulchani. Manii warraa kunin manii gogaa harreetiin jaarame kunin gaafa waraabessi Yuusuu diigama. Gaafa ummati Oromoo kaammaan tan akka Muusee akka Muguu tahee kun inni dammaqee iyye manii kun galgal tokkotti diigamee bula. Ankanirra mamii waan takka hin qabu shakkii waan takka hin qabu. Kanaaf abdii hin kutatina qabsoo irrattuu jedha. Kanaaf qabsoo itti jirtan Oromoon jabeessa ittiin deemaa jedha. Kana ani jechuun akka tapha kubbaa miilaa suni Jawaar Mohammad Abiy Ahmedii sodaatee akka yaadan mo'ame argee filannoo kan keessa baase jechuudha. Mo'ataan filannoo kana anaaf Jawaar Mohammadiiti. Karaa biraatiin ammoo Jawaar Mohammadii inni nu manidhaa jira. Akkamiin filannoo kan mo'ate? Har'a jechuun lubbuu isaatiif iyyuu hakimamuuf manidhaati baay'uu abiyyi kadhachaafi jiranii. Akkamiin filannoo kan mo'atetti na gaafachuu dandeettan? Qabsoo keessatti mo'achuu jechuun dhugaa waliin jiraachuudha. Qabsoo keessatti mo'achuu jechuun haqa waliin jiraachuudha. Jawaar waan inni mo'ataan jedhee yaaduuf haqa harkaa qaba. Dhugaa harkaa qaba. Amaanaa uummata Oromoo galaa uummata Oromoo galfatu uummata Oromoo hin nyaanne hin du'aa malee hin nyaadhu dhugaa uummata kana akkuma jedhe sunittu akkas jira. Nami amaanaa uummata hin nyaatin injifataadha. Nami haqa uummata wajjin dhaabbatu injifataadha. Namni jechuun qalbii uummata keessa jiru onnee uummata keessa jiru injifataadha. Jawaar Mohammad har'a onnee uummata keessa jira. Jawaar Mohammad qalbii sabaa fi sablammii keessa jira. Jawaar Mohammad qalbii Oromoo keessa jira. Kanaaf Jawaar Mohammad odoowwanni fedhalate bara baraa fi jiraata. Jawaar Mohammadi haqa waliin jira. Kanaaf inni dhugaa wajjiiwwan jiruu fi mo'ataa ta'ee argama jechuudha. Abiy Ahmed har'a ummata hiriiraa isaa bahu maallaqaan kadhatee sodaachisee godina Booranatti odeeffannoo hin qabuun namni hiriir hin baane shanidha. Daldalli keessan isinirra cufam, hojii keessan ni ari'amtan, sukkaara hin argattan, zayita hin argattan, namni filannoo hin baane mootummaa wajjin hariiroo inni qabu hundinuu akka diinattu laalama baatanii malee jedhanii ummata godina Booranaa akkasittu doorsisan. Akkasittu sodaachisanii hiriira baasan. Kana achi qofaa miti. Godina Harargeettuu akkas ta'e. Akkasittuu ta'e. Godina Harargee lachuu nutti jechuudha. Godina adda addaa keessattuu nama doorsisanii dirqiin kaan miseensan baasan. Jawaar Mohammad ammoo jechuun ka onnee uummata keessa jiru gaaf inni hiriira bayaa jedhu ummati kumaatama ummanni walitti hidhame miiliyoonii hedduu kaffaltii tokko malee jaalala yaada isaatii fi jaalala Oromummaati fi balchooma yaadni dhaabbatuu fi kumaatamaanii buqqa'ee ummati akka biyyeetu gadi yaa'e. Biyyeen tokko manatti nafne ummati gaafa sun akkasittu buqqa'ee Jawaar Mohammadii Mararaa Guddinaa Baqqalaa Garbaafa Hamza Booranaafa sagalee ta'e. Jawaar Mohammad onnee ummata mo'atee jira.
filannoo onnee ummata moo'atee jira. Jawaar Mohammad filannoo akeeka moo'atee jira. Jawaar Mohammad filannoo kaayoo moo'atee jira. Jawaar Mohammad filannoo oromummaa moo'atee jira. Jawaar Mohammad filannoo sabboonummaa moo'atee jira. Jawaar Mohammad filannoo balchooma yaada moo'atee jira. Jawaar Mohammad filannoo akeeka hegeree moo'atee jira. Jawaar Mohammad kallattii qabsoo Oromootii fi mirga namooma mirga ilmaan namaatiin moo'atee jira. Moo'annaan kan caaltu hin jirtu. Moo'annaan kun ammoo gaafii yerootii malee gaaf tokko hojii irra ooluun isaa hin hafu. Wanni an beeku tokko Jawaar Mohammad lubbuun bayaa gaafa lubbuun bahe dirree kamittuu Abiy Ahmed wajjin dorgoma jennaan akka inni landslide akka inni zirraraadhan finqilloo Abiy Ahmed dhahee mo'atullee hin beeka. An Jawaar Mohammad gadhiifamallee gaafa gadhiifan mootummaallee akka inni ta'u. Oromoon akka mootummaa ofiin dhaabbattee of bulchitu. Oromoon jechuun akka hoggana ofii godhattee akka Oromoon biyya ofii irratti mirga guutuu qabaattu an shakkii waan takka hin qabu. Akka Oromoo mirgi isii odoo gargarii hin babaane hin qoqoodamne hin shasharafamne gaafin Oromoo deebitu. Abbaa biyyummaan Oromoo deebitu. Anin shakkii waan takka hin qabu. Kanaaf abdii hin kutadhu abdii hin kutatinayedha. Gaafii nu abdii kutanne gaafa suni qabsoon ni duuti. Abdii wannam kutachiisaa hin jirtu. Wanni Abiyyi kunini waan yeroof is a temporary setback jedhama. Yeroof kennattu nu keessaa bahee kennattu nu gane nama nu kenni jennee herregannettu firattu nu gane. Inni jechuun dhadha fira fakkaatee waya balleessu san nu tahee haga tahe duubattu nu deebisa jechuudha. Suni alattu wanni Abiy Ahmed godhe kunini waan Oromoo cimsu waan Oromoo jabeessu. Kanaaf Oromoon abdii kutachuu hin qabu. Abdii kutachuu hin qabu. Kara lammaffaa yaada lammaffaatti deemu. Yaadi lammaffaa kan inni isin dhiyeessuu deemu. Yaadi lammaffaa Jawaar Mohammad kalee Oromoo hundinuyyuu deeggaraa hin turre. Oromoo biltsiginnaaf jettee aktivistoonni biyya alaa ka deeggartutu jira. Har'i warri sulleen dhugaa jiran beekanii warri sulleen dhugaa Jawaar Mohammad beekee yeroo isaan dhugaa dubbachaa jiranii argaa jira. Warri kalee isa dura dhaabbatee isa arrabsulleen har'a dhugaa akka inni qabu beekanii jiran. Masfiin Fayyisaa Roobitidha. Masfiin warri Jawaar Mohammad balaaleffatu keessa warri takka. Yeroo sanittu Masfiin Jawaar Mohammad dura dhaabbatee warra Habashaa wajjin tahee akkuma inni dubbatu kanattu isteetota Ameerikaa adda addaa irra deemee maallaqii walittuu qabamee fi goofandimiidhaan maallaqii kennameef. Masfiiniin kun har'a waan inni dubbatu yoo dhageettan Itoophiyaa keessattuu yaadanii beekumsan bilchalaanii hayyoomanii nami yaada Jawaar Mohammad qabu ka gosa siyaasaa isaa geggeessu hin jiru jedhee dhugaa baheefi jira. Dhugaadha. Masfiin jechuun itti aaruu dandeettanii yaada Masfiinii manuu fidda jettani. Maaliif? Warri kalee faalla Jawaarii dhaabbatee mootummaa biltsiginnaatiif harki dhaawaa ture yookaan ammoo warra kaampii biraatiif harki dhaawaa deebi'anii jiran. Dhugaan ni qallatti malee hin cittu dhugaan ilma waaqati. Nami dhugaa qabate Jawaar Mohammad haqa wajjin jira kanaaf mo'ataa jedhe. Nami dhugaa qabate dhugaan isaa guyyaa takka hin galtii fi ormilleen diinilleen hin beeka. Jawaar Mohammad dhugaan isaa kana jechuudha. Kana eegii jenneen dubbatu daawwattoota keenya jaallatamoo fi kabajamoo amma gara mata duree keenya ka oduutu deebinee jirra. Odeeffannoo yookaan ammoo yaadii isin biraan gayaa jirru Jawaar Mohammad warri kanaan dura isa dura dhaabbatu warri kanaan dura yaada isaa ittiin falmaa turelleen har'a dhugaa isaa dubbachaa jira. Sun keessaa tokkini Masfiin Fayyisaa nama tokko yaada Masfiin Fayyisaa san biraan gahee jira. Mee nama bira ka Jawaar Mohammad balaaleffachaa ture. Jawaar Mohammadiin waa fannifamuuti warri jechaa ture keessa warra takka yaada isaa isin dhageessa. Namni kun namisan beektanii Amboo Urgeeti. Amboo Urgee Jawaar arrabsu nama hojii godhatee halkanii guyyaa Jawaarii qeequu Jawaarii balaaleffatu abbichuu yookaan Abiy Ahmed
abbaa maalii abbaa akkasii abbaa jinnii abbaa sheexana jedhee faarsaa ture. Amboo urgee amma dhugaan ni jirtu galee fi amboo urgee nama Jawaar akka malee balaaleffatu yeroo tokkotti ijjeessallee jedhe ture. Har'a ammoo dhugaan Jawaar Mohammed sun galtee fi jirti. Abiy Ahmed diggisiin tu xiqqaatti warri atin shofeerii taate fi makiinaa oofti akka hogganaan Imaaraatii Arabaa Ameerikaa filatanii har'a qullaa qunquma lafattuu hafti jedheeni Abiy Ahmed gorsa didde. Jawaar Mohammed nama jedhamu kana mee harkaan itti buu Jawaar waan tokko ta'uti gandi soddaadhattee wasa atin haraa turte guyyaa sunitti Oromoon dhabama si gooti Jawaar Mohammed wata'ee jennaan sirra hin buunu Abiy Ahmedin jedhe dhaamsa dabarsa. Kan caala injifachuun hin jirtu. Injifannoo jechuun yoo onne saba kan keetii bira dabarte onne nama gartee bira faallaa kan keetii haa jedhuti. Onne deeggara kan keetii bira dabarte onne faallaa kan keetii gaafata mo'attee injifannoon. Jawaar Mohammed onne faallaa isaa mo'atee jira. Filannoo kijibaati miti ka Jawaar Mohammed wanni jedhe. Filannoo yaada injifatee jira. Filannoo balchooma qulqullina kaayotii fi egereetiin mo'atee jira. Har'a Jawaar onne deeggartoota biltsiginnaa Abiy Ahmed irraa baqachiisee garisattuu akkan deebisee jira. He won the battle of heart and mind. Waraana onneetiif sammuu, waraana qalbiitiif sammuu akkanattu mo'atee, akkanattu jechuun faallaa isa warri jiranillee yaada mo'atee booji'ee of jalattuu deebise. Jawaar Mohammed bitee miti maallaqa kaffalee miti nuun hundinuyyuu kaalkanii guyyaa isa dubbannu kan namtichi kun kaampii Abiyyi keessa dhufe har'i isa faarsuufi masfiin fayyisaa dhugaa isa ka dubbatuufi balchooma yaadatiin qulqullina yaadatiin Jawaar Mohammed nu booji'ee karaan isaa kara dhugaati kara haqaati namni kun haqaa fi dubbat malee balleessa homaatu hin qabnu jenne halkanii guyyaa sagalee isaa taana warri jechuun kaampii faallaa keessa booji'amee dhufelleen Jawaar Mohammed balchooma yaada isattu booji'e jechuudha. Kan caalaa goskamiin ilmi namaa yaada nama mo'ata. Filannoo Jawaar Mohammed mo'ate jennee wani dubbannuuf kan. Jawaar Mohammed karaa biraatiin jechuun onne faallaa isa warri jiruu qofa osoo hin taane Jawaar Mohammed onne diinallee mo'atee jira. Kanaan walittuu qabatee onne diinaa akka inni mo'ateen warri jechuun habashoota ka Jawaar Mohammed jibbaa turan ka Jawaar Mohammed maqaa balleessaa xureessaa turan har'a dhugaa Jawaar Mohammed beekanii jiran kan nu ijjeesaa ture aadaa Oromiyaa keessatti Wallaggaatti Benishaangul Gumuzitti Matakkalitti Gurraa Fardatti ka Amaaraa ajjeesaa ture aadaa akka baanan akka nutti man Jawaar miti gadaa iraasu issu raasuunu esumattu nu ijjeesise esumattu nu dogongorsedhan har'a Jawaar Mohammed dhugaa bahee jira najabay haqii nama galuun ka yakkama jedhee quba sittuu qabu ka cubbicha jedhee quba sittuu qabu lakki ata cubbicha miti qulqullu ati ka balleessa qabdu miti balcha ati xuricha miti wayyicha jedhanii dhugaa namaati galchuu caala wanni nama bilisoomsa wanni nama injifachiisa hin jiru. Har'a Jawaar Mohammed hidhame jettanii yaaddan hidhamuun kun yeroo garii eebba abaarsi fakkaatee namatti dhufoo jechuudha. Afaan faranjiitiin a blessing in disguise jette faranjiin waan akkasitiin. A blessing in disguise eebba abaarsi fakkaatee dhufe. Yes, Jawaar Mohammed umri isaa irraa waggaa tokko Abiy hatee jira. Kaayoo isaa garuu hatuu hin danda'u. Haqi isaa irraa hatuu hin danda'u. Jawaar Mohammed har'a hidhaan kun namni hedduun hidhamuu hin qabu jennee dallane dubbannullee akka hedduun Jawaar Mohammed nama akkamii akka inni ta'e dhugaa isaa argine jira. Yakka biyyi san keessatti godhamu, badii biyyi san keessatti godhamu aadaa Jawaar miti gadaa iraasu እሱ ራሱ ነው የሚያስገድለን የሚያስጠቃን እሱ ራሱ ነው ለካ አቀናባሪና መሪ ጀለን he is a mastermind jechane jiran Jawaar ni qulqulloom Jawaar yakkittiin shakkama himatama bayirra bilisa bay kana Jawaar Mohammed har'a gaazexaan habashoota ka Finfinnee keessatti maxxanfamu editorialii isaaniitiin yookaan gulaalaa isaaniitiin
يوكام متدوري أددا كباسا جراني جوار محمدي يكما كنتان جوار محمدي أكا جتشوني چبو إسان اتني ما جران إرّا كل تهي دبا جران كان مو نمني قادتا ورها بشوتا دبسو برسو دندان قبري أمارا مالجر جوار كتاثر بوهرا يتمار كوت نگر بنور يسو متاثر ينسوهانين موت علاق أمم كسو يسر بوهلا بزو اسك أيامي درگتوش تكستوال بزي كستوش دمو اسون منم بلا مدرق أشلم چگرو كمنگست راسونو عندانده كچفن تلاشتا ويتو اونتين مگافت ارونو جده قبري يا مارا قربان جدم قربان امارا توك برس كانچالا دوغان نماغل چمنجر